Ashama akkam jirtu warritoota kiyyaan jaalala rabbisni illee baga jiraattanii gaaffii wayii tokko isin gaafadhame. Amma namni kun obboleessa Muktaarimi? Obboleessa Muktaara caaltuu gargaaraa ture isa natti fakkaata. Haasawaa keessatti waa tokko hubadhe. Haasawaa keessatti maal jedhe beektanii? Hawwiitiin haadha manaa fuudhuun barbaada. Obboleessa Muktaar miti garuu kun wanta goggoruu haadha manaa fuudhuu barbaadaa jedhennaa. Hawwiin haadha manaa maaliif fuuta? Haadha manaa hin qabda miti jennaan. Koo dhadhaa dibattii, shinshinii hidhattii, sabbata hidhattii jedhe. Kan magaalaa garuu jedhe, kan warra magaalaa dubartiin magaalaa keessa jiraattu shinshinii hin hidhattu, sabbata hin hidhattu, dhadhaallee hin dibattu, hin bareeddii, hin urgooftii jedhe. Isheen kun maal jette? Dubartiin gaafa surree hidhattee deemte akka warra magaalaa gaafa taate hin taatu, kan nama hundaa taati. Garuu kan shinshinii uffattee kan dhadhaa dibattee mana kee keessa jirtu jaartii makee duwwaadha. Kanaafuu galii qonnaa makee qotii xaafii kee gasha qotte. Amma as gidduutti eenyutu badii qaba yoo jettanii, jechoonni hawwii irra gaarii haga tokko jechoonni ishee gaarii ta'us isheen amma jechoonni ishee gaariidha dhugaa dubbachuuf. Maaliif isa dubartii magaalatti waan fe'ifittu haadhuma manaa keessana bareechadhu isheen illee inuma siif bareeddii jette. Yaani ishee dhugaa yeroo tokko dhiironni keenya rakkoon isaanii maali beektu? Rakkoon isaanii inni guddaan dubartii magaalaa fi dubartii baadiyyaa adda godhanii ilaalani. Dubartii baadiyyaa fi dubartii magaalaa maaltu adda nu godha beektanii? Nuti warri baadiyyaa keessa jirru gara hojiitti fiignaa, sa'a elminaa, ijoolleen nutti boohaa, qoraan deemnaa, bishaan deemnaa. Waa hedduu jira hin beektan egaa waa'ee baadiyyaa baay'een keessan hin beektan. Warri magaalaa garuu qarshii xiqqoollee yoo qabaatan gadi bahanii bitatanii ol deebi'u yookaas immoo barri mana isaanii irra taa'anii as fidimee mi'aan sirraa bita jedhanii balbala isaanii dhaqxisitu safaraa fi sirraa bitatu jechuudha. Kana jechuun humna isaaniitiin taa'u jira. Dhugaa rabbii bakka inni amma jetti mimmaantu na qabe yeroo inni dubartiin magaalaa fi dubartiin baadiyyaa adda adda jedhe. Dhugaa rabbii jechuun akkas jechuu isaarraa osoo 2 3 4 fuudhuun naaf eeyyamamu osoo jedhe irra gaarii ture. Okay, kun rakkoo qabu badii qabaatee osoo hin taane rakkoo keenya amma hubattanii akkaataa kamiin yeroo baay'ee dhiironni keenya akkamitti ilaalan beektan dubartoota keenya. Amma fakkeenyaaf gaafa biyyaa baanuu fi gaafa biyya keessa jirru bifti keenya tokko miti. Maaliif beektanii? Mana rafaa kana keessatti nyaanni nuuf ta'e yookaas immoo bakka hirribaa nuuf ta'e bakka waa hundi nu mijateef miti. Isin egalee garuu biyya keenya keessatti haga nyaata kamtu caala? Biyya keenya caala moo astu caala? Akkasuma baadiyyaatti illee warra baadiyyaa dura dhadhaa gaarii, mi'aan gaarii bitee osoo hin taane mana keessaa hammaarii nyaata. Warri magaalaa garuu bitanii nyaatu. Isaantu immoo nu caalaa jechuudha. Isaan maaliin nu caalarree? Humna isaaniitiin taa'u, yeroo yerootti shaaworii isaanii galuu, yeroo yerootti uffata isaanii jijjiirachuu. Dhiironni keenya gaafa mi'aan isaanii quunnaa takka 2 fudhatanii gara magaalaatti gadi bu'an bakka kan magaalaa akka isheen bareeddu ka'achi akkatti isheen tokkuma bara. Kan niitiin isaa manaa baattuu fi kan ishee magaalaa inni argisuun baattu tokkuma bara. Tokkuma baqaqaachi tokkuma bara. Dhugaa rabbii lamaan isaanii tokkuma baatan bara. Garuu rakkoo shamarroonni keenya baadiyyaa keessa jiraatan dhugaa rabbii yoo ta'e namni beekuuf hin danda'u. Wanti adda isaan godhe gartanii koorsisuu dhiisanii yeroo keenya koorsisuu caalaa yookaas immoo dadhabbina keessiif beekuu caalaa isheen koo dhadhaa dibatti, isheen koo shinshinii uffatti, isheen koo bareeddu, isheen koo akka yeroo dhugaa rabbii isiniin jedha yeroo baay'ee dubartoota badii qaba. Maaliif beektanii? Amma dubartiin tokko naannoo keenya jirti. Naannoo keenya osoo hin taane haadhuma manaa eessuma kooti jechuudha. Eessumeen kiyya dhugaa dubbachuuf yeroo tokko malee qonnaatti iyyuu hin bahu. Isheen garuu ganama kaatee qursii isaanii qopheessee fi dhugaa rabbii isiniin jedha. Inda'uun dubartiin suni deessee gaafa ji'a tokko qonnaa qotteetti yoo isiniin jeen sobdachuu dandeessan dhugaa rabbii. Inni garuu isheerra buufatee hojii hin ciisaa guyyaa bokkaan roobofaan ka'u. Isheen garuu yeroo inni ribaa ka'u yookaan haxirtii yookaan dallaa ijaartii yookaan baqa waama tokko gooti yookaan qonnaa qotti hin teessuu jechuudha. Kana jechuun miidhaan eenyurra gahee ishumarraa jechuudha. Amma deebisee maal isheetiin jaa ishee tuffachaa jira. Kana dullatti kana maal ishee godhaa inni qattuu hin dibattu bakka waa baay'ee isheetiin jechaa jira. Garuu haadha qabeenyaa taate dhugaa dubbachuuf
qe'ee keenya keessa beekamtuun isheedha. Dhugaa rabbii sitti hima. Garuu amma isheen ukkuba isheen hin qabne hin jiru takkallee. Inni garuu bifa ofiitiin taa'u jira haga har'aatti jechuudha. Maaliif isin kaasee beektanii yeroo baay'ee dubartiin bakka dhiiraattis unuu bakka dubartiittis unuu bakka baay'eetu dhugaa rabbii sitti jira. Viidiyoo har'aa obboleessi Muktaar haasee kuni waa baay'ee nama barsiisa. An dhugaa rabbii viidiyoo isaa keessatti himmaantu naqabe jechuun inni viidiyoof jecha waa barbaade jechuu danda'a. Garuu dhugumatti waa inni har'a haasee dhugumatti waan akkasii hin jira. Sidii galee dhugumatti waan akkasii sirriitti jira. Namoonni haadha manaa sanii kan tuffatan maaliif dhaadhaa yoo dibattillee ganaa torbee takka lamatti malee ofirraan miicu maaliif biiziidha ka. Hojii ooltii mi'aan guuruu jira, gara horii fiiguu jira, ijoollee mana barumsaa erguu jira, achi deebituun mana keessa isheetu fiiga waa hedduu ishee eeggata. Kanuma dhiironni keenya immoo isheetiin maal godhu beektanii akka isheen boositti tortortuu waan takka hin beeknetti dubartiin magaalaa immoo isheerra jirtuutti akkatti ilaalu jechuudha. Dhugaa rabbii. Amma obboleessi Muktaar maal jedhe boositti osoo haga maal godheefiyyuu isheen kun maal jette ka dubartii biraatti maallaqa kee baaftu ishumatti babbareechadhu innaan osoo akka maal godheefiyyuu isheen hin bareeddu. Sinii galee isheen hin bareeddu jechuun inni waan barbaade haasa'uu danda'a. Tarii haadha manaasaa jechuu dhiisuu danda'a. Tarii viidiyoof kana dubbate jechuu danda'a. Tarii immoo fuudhuu barbaade ta'uu danda'a. Ansaan beekamu garuu haasonni haase guutummaa guututti hundi isaa waan biyya keenya keessa jiru dhugaa rabbii. Waan sirriitti baadiyyaa keessa jiru. Dubartii magaalaaf dubartii baadiyyaa maal akka adda godhu inni dubbate. Siigalee kan magaalaan barbaada. Ishee magaalaa sanadhaa irra fidee soo baadiyyaa gaashee akkasuma taati. Maaliif hin hojjetta yoo ta'e. Yeroo baay'ee an dhugaa dubbachuuf dubartiin bakka dhiiraa fi bakka dubartii hojjettu miidhaan mataa isheeti. Dhugaa rabbii yeroo tokko namoonni hojii namarra buufatanii bakka keessaaf rabbi abbaa manaa bakka hin jiraame abbaa manaa wandalaatte gara tokkotti ciisee siin immoo bakka dhiiraallee hojjedhu kasiin jiru. Dhugaa rabbii dhiira akkasiifaa jiraame. Nuti amma fakkeenyaaf warri biyya Arabaa jirru kun bakka dhiiraa buunee hojjechuu jira. Osoo ta'e isatu biyya Arabaa deemee hojjechuu qaba malee nuti hojjechuu qaba. Garuu arraba isaanii gaafa achii dubbatan warri dhiiraa kun marzii dubbatan dhugaa rabbii jechuun isa kana tuquu kiyya osoo hin taane inni kun yaaduma gaarii dubbate garuu dhugumatti yaadni akkasiillee yaada jirudha. Dubartoonni keenyallee beekaa gadi hin deebisina. Dhiirri duuba kee maal akka godhu beektee bor akka inni si tuffatu beektee bakka of qabuu qabdaatillee dhugaa rabbii bor har'a hojii kee caalaa kana ta'a dadhabde caalaa kasirra caaltu barbaaddatanii ati dantaa kee maallaqa walitti qabdaa fi dantaa kee mana isaa sirreessita dantaa kee ijoollee isaa guddifta inni garuu kasirra caaltu ilaallachuun isu. Dhaloota koo keessatti haga har'aatti wanti ajaa'ibu maal isinitti fakkaate mucayyoon tokko jirti ammallee biyya Arabaa jirti. Qabeenya qabdi dhugaa dubbachuuf durumaaniyyuu qabeenya hin qabdi abbaan manaa ishees hin qaba abbaan ishees qabeenya waan qabuuf sirriitti laateedhaa fi manallee magaalaa qabdi. Mucayyoon sun an dhugaa rabbii isinitti osoo abbaan fe'ee du'e osoo akka maal ta'e nama ofiif jiraatu nama mucaan isheellee osoo dhukkubsatu nama deemee mataa ishee tokkofatu isheen deemtee mataa ishee sirreeffatti osoo mucaan isheellee mucaan ishee dhukkubsattu deemtee mataa ishee sirreeffatti kana jechuun nama of jaalattu sirriitti. Maallaqni isheellee ishee hanqatee maallaqni ka abbaa ishee ka abbaa mana ishee hanqatee of ta'ee jiraadha akka barbaadetti qarshii ofirraa angalaasee jiraadhatte amma naannoo waggaa 2 biyya Arabaa irtiin gala jechuu jirti. Namoonni beektan ishee wallaaltan maaliif isin beektan namoonni tokko ofiif jiraatan of bareechan dhugaa rabbii innaa akkasii jechoota obboleessi Muktaar dubbate maalummaa kiyyaanillee achi keessatti of ilaalee jira galata rabbii namoonni yeroo tokko nama barsanii viidiyoon sun barumsa sirriitti qaba dhugaa dubbachuu fi hawwiin illee haa galatoomtu waa baay'ee haasofte haasofshi keessatti waa hedduu irraa baratama. Dhugumatti dubartiin tokko kan magaalaaf kan baadiyaa wanti adda godhu of qabuu dhiisuudha malee dubartiin magaalaas kan baadiyaas tokkumaa jechuu danda'uun ka baadiyaatuyyuu irra safuu beekaa irra kabaja beekaa irra hojii beekaa waan hundiyyuu dubartii baadiyaa biratti hafe jechuudha. Garuu miidhagina bareedina of dhiquu yeroo yerootti yoo ta'e malee wanta hundaatiin kan caaru tarii
warri magaala jiraattan ifa manarraa taasisanii jechuu barbaada. Wanta amma dubartii baadiyyaa gahu hin jiru dhugaa rabbi isinitti maaliifi safuu beektii kabajaa beektii garuu gaafa agatanii magaalatti galtan safuunillee kabajnillee wanti hundillee sin jalaa badaa jechuudha. Kanaafuu gorsi hawwii har'aa hedduu naaf ta'ee jira dhugaa rabbii.